atileetiin nagaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa dabareen kun odeeffannoo ispoortii gaggabaa biyya keessaa biyya alaa simbiraan keenya irratti argamna. Odeeffannoo ispoortii biyya keessaatiin gareen biyyaalessa Itoophiyaa umurii 20 gadi amma sadarkaadhaaf taphachaatii jira. Kan alatti immoo pirimiyer liigii Itoophiyaatiin taphni taphatamaa jiru jira. Odeeffannoo baargamaatiin kan Afrikaatiin Saadiyoo Maaneen waancaa addunyaatiin filatameera. Seenegaal, Ispeen, Neezerlaandis, Serbiyaan ammoo waancaa addunyaatiin taphattoota fayyadaman beeksisaniiru. Sergio Ramos, Tiago Alcantara akkasumas ammoo goleegaan Manchester United David Dahian osoo hin filatamin kan isaan hafanii Miguel Almironii fi akkasumas ammoo Eddie Howe taphataa fi leenjisaa cimaa jedhamuudhaan kan isaan filatamanii sagantaa liigota Awurooppaas xumuratti kan isin biraan geenyu ta'a. Liigonni Awurooppaa torbee kana booda sababa waancaa addunyaatiin adda cituu liigota Awurooppaatiin wal qabatee taphoota jechuumoo taphataman sagantaa isaanii kan isin biraan geenyu. Waancaan addunyaa torbee dilbata dhufuuti Qatar duwwaatti kan eegalu biyyoonni hirmaatan taphattoota waancaa addunyaa irratti fayyadaman beeksisaati kan isaan jiranu. Har'a Seenegaal taphattoota filatte kan beeksiste taphattoota 26 leenjisaan kilabicha Aliyu Siiseen filataniiru. Miidhamarra kan ture Saadiyo Maaneen filatameera. Maaneen kibxata darbee Baayern Muunikiif osoo taphachaa jiru miidhamuusaa ni yaadannaa. Waancaa addunyaatiin biyya isaa tajaajiluu dhiisuu mala jedhamaatti kan ture ta'us gara Qatar akka imalu leenjisaan kilabichaa Aliyu Siiseen himaniiru. Miidhama isaa waliin taphataa kana kan isaan filatanii hagam dirree akka fagaatus hanga ammaatti hin beekamne Saadiyo Maaneen taphattoota filatan eenyufaati kan jedhu ilaaluuf goolii eeguddota irratti taphattoota goolii eeguddota sadii filatanii sarara isaarratti taphattoota torba gidduurratti sagal akkasumas ammoo sarara fuulduratti taphattoota torba Aliyu Siiseen kan isaan filatanii goleegaa irratti goleegaan Chelsii Edward Mendiin filatameera. Goleegaan kun ga'umsa gaarii garee biyyaalessa Seenegaal keessatti mul'isaa kan ture. Seenegaal seenaa ishee keessatti waancaa Afrikaa jalqabaa yeroo shaampiyoonii taatu ga'umsa gaarii mul'isaa kan ture. Kan alattis waancaa addunyaatiin akka darbituufis goolii eegaa gahee olaanaa baachaa turedha. Ammas Qaataritti akka garicha akka tajaajilus kan filatame. Sarati sarati ammoo Chelsii irraa Kalidou Koulibaly, Ismaeil Jacobs Monaco irraa akkasumas ammoo RB Leipzig irraa Diallon filatamaniiru. Gidduurratti Idris Agana Gueye Everton irraa, Cheku Kouyaté Nottingham Forest akkasumas ammoo Mendiin Leicester City irraa yookaan isaan filatamanii sarara fuulduraatti Sadio Mane Bayern Munich irraa, Ismaeil Sarr Watford, Nicolas Jackson Villarreal taphattoota filataman 26 keessaa isaan muraasa Seenegaal waancaa addunyaatiin kan bara kanaatiin Qatar, Ecuador akkasumas ammoo Neezerlaandis waliin kan ramadamte tapha jalqabaa Neezerlaandis waliin taphachuudhaan kan eegaltuu ni ta'a. Seenegaal biyyoota Afrikaa waancaa Afrikaa bara 2022 qabxii gaarii ni galmeessuuf eegaman keessaa ishee jalqabaatti shaampiyoonii Afrikaa akka taates ni beekama. Seenegaali bara yeroo sadaffaaf waancaa addunyaa irratti kan hirmaattu bara 2002 akkasumas bara 2018 hirmaatteetti kan ture. Bara 2002 nuusa xumuraatiif ga'uudhaan yeroo gaarii waancaa addunyaatiin kan itti dabarsitedha. Bara 2018 garuu waancaa Raashiyaan qopheessitee Firaansi shaampiyoonii taateen ramaddii irraa osoo hin darbiin kan haftee barana rikardii bara 2022 ni fooyyessiti moo kan jedhu fuulduratti walumaan kan ilaalu ta'a. Waggaa 20 dura Firaansi akkasumas ammoo Sidiyoon Moatteetti nuusa xumuraatiif kan darbite yeroos Firaansi tapha jalqabaatiin golii 1-0 injifattee ramaddii isheerraa lammaffaan darbuudhaan nuusa xumuraatiin geessee boodarra garuu tarkiidhaan moo'amtee dorgommichaan ala ta'uu ishees ni yaadatama. Odeeffannoo waancaa addunyaatiin wal qabatteen Ispeenis taphattoota filatte kan isheen beeksiste Sergio Ramos, David Dahiyaa akkasumas ammoo Tiago Alcantaran taphattoonni kunneen sadan hin filatamne. Leenjisaan Ispeen Luis Enriqueen taphattoota jechuumoo kanneen osoo hin filatamne kan isaan hafanii goleegaa irratti Unai Simon, Atletik Bilbao David Raya, Brentford Roberto Sanchez, Brighton irraa goleegdota sadan kana filataniiru. Goleegdonni kunneen sadan ga'umsa gaarii taphattoota mul'isan jechuudhaan leenjisaan garichaa kan isaan filatanii sarratti Aymeric Laporte, Manchester City, Azpilicueta, Chelsea, Carvajal Real Madrid akkasumas ammoo Jordi Albaan Barcelona irraa taphattoota filatamanii sarara gidduurratti Sergio Busquets, Rodri, Pedri akkasumas ammoo Gavin taphattoota filataman keessaa Busquets, Pedri akkasumas ammoo Gavin Barcelona irraa kan isaan filatamanii Rodriin Manchester City akkasumas ammoo Koken Atletico Madrid irraa filatamaniiru. Sarara fuulduraatti Ansu Fati, Asensio, Morata akkasumas ammoo Ferran Torres Qatar, Spain
taphattoota tajaajiludha. Ansuufaatiin eenya kana miidhama irra kachaati kan ture ta'us leenjisichi taphataa kana filataniiru. Sergio Ramos, Alcantara akkasumas ammoo David Daheyaan waancaa addunyaa guyyoota muraasa booda eegaluun Kaataritti jechuudha biyya isaaniin tajaajilanu. David Daheyaan Premier League Englandiin Manchester United keessatti taphataa gahumsa gaarii mul'isaa turedha. Raamos akkasumas ammoo Tiagoon miidhamaan taphattoonni kunneen rakkachaatti kan isaan turan bara dorgommii kanaa. Sergio Ramos waancaa addunyaatiin yeroo afur hirmaati irra biyya isaa bakka bu'uudhaan Ispeenii bara 2006 bara 2010 bara 2014 akkasumas ammoo bara 2018 biyya isaa tajaajileera. Sarratti bara 2010 ammoo shaampiyoonii ta'uun isaanii yaadatama Afrikaa kibbaa waancaa addunyaa qopheessiteen Neezerlaandis yeroo injifatanu Sergio Ramos sarratti gahumsa gaarii mul'isaati kan ture. Walumaa galatti Ispeeniif taphoota 1995 goola 23 galcheera. Waancaa addunyaa bara 2022 garuu biyya isaan tajaajilu Ispeen ramaddii ee jalatti Koostaariikaa, Jarmanii akkasumas ammoo Jaappaan waliin kan ramadamte. Odeeffannoo waancaa addunyaatiin wal qabate keessaa ammas osoo hin bahin leenjisaan Neezerlaandis Louis van Gaal waancaa addunyaatiif taphattoota filatan kan isaan ifoomsanii Virgil van Dijk, Memphis Depay, Nathan Ake, Blind, Gakpo, Malasia, Bergwijn, Mas Delit, Frankie de Jong taphattoonni kunneen filatamaniiru. Leenjisaa Louis van Gaal Neezerlaandis ramaddii A jalatti Senegaal, Ikuwaadoor akkasumas ammoo Kaatar waliin kan ramadamte. Tapha jalqabaa ammoo kan ramaddii jechuudha Neezerlaandis Senegaal waliin taphachuudhaan kan eegaltuun ta'a. Serbiyaanis taphattoota filatte kan beeksiste Dusan Vlahovic, Milinkovic Savic akkasumas Filip Kostic, Aleksandar Mitrovic, Lukayovic, Dusan Tadic taphattoonni kunneen filatamaniiru. Aleksandar Mitrovic Premier League Englandiin Fulhamiif gahumsa gaarii mul'isaati kan jiru. Gooliiwwan injifannoo garichaaf galchaati kan jiru. Premier League Englandiin taphoota 12 goolii 9 Fulhamiif galcheera. Waancaa addunyaa irrattis Serbiyaa bakka bu'uudhaan kan taphatu ni ta'a. Walumaa galatti Serbiyaadhaaf taphoota 76 goolii 50 galcheera Mitrovic. Odeeffannoo waancaa addunyaatiin wal qabate kanumaan xumuruudhaan odeeffannoo biraatti yoon darbu Miguel Almiron Premier League Englandiin taphataa cimaa baatii onkoleessaa ta'uudhaan ligichaan kan inni filatame. Onkoleessa keessa taphataan kun taphoota 6 goolii 5 Newcastle Unitediif galcheera. Gooliin isaa ammoo Newcastleif murteessaa turan jechuun danda'ama. Amma Newcastle United Premier League Englandiin qabxii 27 walitti qabate sadarkaa sadaffaarra kan jiru. Bara 2021 booda yeroo jalqabaatiif taphataan Newcastle badhaasa kana yeroo badhaafamu waggaa tokko booda jechuudha. Yeroos joo taphataan Arsenal duraanii Willock injifateetti kan ture. Amma Almiron gahumsa gaarii mul'isaa tureen badhaasa kana kan argatte. Granit Xhaka akkasumas ammoo Gumaresh, Haaland faa, Kevin De Bruyne faa caaluudhaan badhaasa kana yeroo jalqabaatiif kan inni injifate. Gama leenjistootaatiin leenjisaan Newcastle United Eddie Howe filatamaniiru. Badhaasicha yeroo sadaffaadhaaf kan argachuu isaaniitti Eddie Howe, Arteta akkasumas ammoo Pep Guardiola caaluudhaan Premier League Englandiin kan isaan filatamanii. Newcastle onkoleessa keessa taphoota 6 kan inni taphate 5 injifachuudhaan tokkoon qofa qixa ba'e. Kanaafuu immoo amni onkoleessa keessa jechuun ni danda'ama. Qabxii 18 argachuu qabu keessaa 16 milkeeffateera. Qabxii 2 qofa kan inni dhabe. Taphoota 6 darbaniin ammoo morkattoota isaarratti goolii 18 yoo galchu 3 qofa kan inni keessummeesse. Hagam sarree fuulduraasaa goolii galcha akka jiru kan agarsiisudha. Sarratti isaas ammoo goolii 3 qofa keessummeessuudhaan sarratti isaa cimaa qabaachuusaas mul'iseera. Sababa kanaaf leenjisaan Newcastle United Eddie Howe leenjisaa cimaa ta'uudhaan kan isaan filataman. Odeeffannoo biraatti yoon darbu Naapoliin waliigaltee Frank Zambuangisaa dheeressuudha kan inni beeksise. Waliigalteessaa kan taphataa kanaa bara 2025 xumurama ture. Amma garuu haga 2027 Naapoli waliin turuudhaaf kan inni dheeresse. Bara 2021 eegalee Naapoli tajaajilaati kan jiru. Barana Naapoliin Seereetili akkasumas ammoo Champions League Awurooppaatiin imala gaarirratti kan argamu. Seereetiliitiin qabxii 38 walitti qabate liigicha garaagarummaa qabxii 8 dursaati kan jiru. Waggoota 32 booda shaampiyoonii ta'uudhaafis imala gaarirratti kan argamu. Bara 1990 erga shaampiyoonii Seereetilii ta'ee booda waancaa kan argateen beeku. Barana kana jijjiiruudhaaf garuu injifannoodhaan itti fufeera Naapoliini. Kanaaf ammoo gaheen hangisaa olaanaa jechuun danda'ama. Goolii galchuu akkasumas mijeessuu fi madaala taphaa eeguu irratti taphataan kun hin komatamu. Ligichaan sarara gidduurraa ka'uudhaan taphoota 12
goli lama galche wali galan tabota kura torban goli sadi garicaf galchudan gomsa gari mulisati kanjuru amma wali galte dabalata wagalama napoli afkaini rs gara ligota teso hindari sagata ligota europan simbranga ligona europa torbe kana boda sawa wanca dunia tina da citu premier league in england torbe kura jafar gera boru tabota sadet kanke sumesu legici saati sagalifi wala karre garudan eti aditi manchester city brentford kan kesumesu manchester city boru kanin jifotanan dursuma arsenal ra kan fudatu ita arsenal gagalaban tabatu fi manchester city boru jifannan hanga arsenal gagalaban tabatu ti dursuma ligi charra fudata saati kula maratamo liverpool southampton tottenham leeds united nottingham forest crystal palace bornu bas everton walin saati wal fakata ra garudan walin tabatu galgala saati la mafi wala katamu tabachima torbe kanatin Newcastle United dresarati St James Parkiti Chelsea dakai ni kesumesu Newcastle United imalagarati kalinargamu ligichan tabuta afurdarban walitan senji fachudan buru Chelsea kesumesa Chelsea namu falla kanatin gomsa gadana dan imalati kanjuru Premier League Englandin tabuta afurdarban senji fatin imalati kanjuru laman kita bahe laman muamera buruma saati afurifi afurta mishan raya galudan Wolves dirai sarate Arsenal ikan nike sumesu Arsenal dursa ligi chati dursu masa daran jemsa chudaf burukan tabatu nita lilipatas dufuran Brighton Aston Villa Fulham Manchester United walin tabatu ligi chati Arsenal kapti sodomi afrin dursa tijira Manchester City kapti laman jalame kapti sodomi laman serakal lama faret warga Newcastle United kapti digdemi turban sadafada Tottenham kapti digdemi jan afra faret warga Manchester United kapti digdemi sadin shanafa Tottenham difama Chelsea kapti digdemi tokon turbafa Liverpool amo kapti kuda sagalin seraka sadeta faret warga mu seri teli tuandar buharra impolin Cremonese ke sumesa tamdikun saat afrifia furtami shanrai galudan tabatama Borussia Dortmund dursal ligicha Napolin Udinese ke sumesa Sampdoria Lice Bologna Sassuolo walin tabatu dilbata Atalanta Inter Milan AC Milan Fiorentina Juventus Lazio Roman Torino walin tabatu boru Napolin dursu masa daran cemsa chudaf Udinese walin kan tabatu ligicha kapti sodomi sadet walin tikabate garagaruma kapti sadetin dursat jira Lazio kapti sodoman serakala mafarati wargamu AC Milan kapti sodoman sadafada Juventus kapti didami sadetin afrafara jira Juventus dienya kana tabuta afrodar bongolitan senjifa chudan gara serakala afrafati ulufi champion ligicha kambara kumala mafi digdami toko Inter Milan kapti digdami turban serka shana fara targama ligin Francis ara tabatu ko kesu mesa saat galgala saat shenrati Lyon niswalin tabatu Borussia Dortmund Lons Clermont kasumas Ren Toulouse walin tabatu dilbata modu sal ligicha kasumas champion ligicha PSG Auxerre walin tabatu ligicha PSG kapte di sodomi sadet walit kabate dursat kan juru gara garuma kapte shani ni kan ni dursat juru lo samo kapte sodomi sadin serka la mafarra jira Bundesliga Germany ni sarata mi toko ni tabatama Borussia Mönchengladbach dresarati Borussia Dortmund ke sumesa tamnikun galgala saati afurifi wala karra galudan kan tabata munita Borussia Dortmund shelkan Bayern Munich walin saati la mafi wala karra galudan tabatu ligicha Bayern Munich kapti sodomi toko dursa jira Union Berlin mo kapti di demi turban serka la mafara targama wal magalato de fanno sporti tumurera.